Dhaggeeffattootni oduutiin jalqabaanii dhalattoonni Itoophiyaa magaalota biyyoota alaa garaagaraa keessa jiran waraana Tigraayin wal qabate jiddu seentummaa biyyoota lixaa mormuun hiriir guddaa geggeessan ammayyuu taanaa kan qopheesse. Dhalattoonni Itoophiyaa magaalota biyyoota alaa garaagaraa keessa jiran waraana Tigraay wal qabatee gidduu seentummaa biyyoota lixaatu jira jechuun isallee mormuun hiriira guddaa gaggeessan. Teessoo mootummaa Ameerikaa kan taate Waashingtan DC'tti dabalatee magaalota kaanittis lammiileen Itoophiyaa, Eertiraa fi kaan kumaatamatti lakkaa'aman hiriira kanarratti hirmaataniiru. Mormii masaraa mootummaa Ameerikaa jechuunis Waayit Haawus duratti gaggeeffameen kanneen hiriira ba'an Ameerikaa dabalatee biyyoonni lixaa gariin gidduu seentummaa fi dhiibbaa mootummaa Itoophiyaa irra taasisan jedhan akka dhaaban gaafatan. Ameerikaatti ambaasadarri Itoophiyaa Fitsum Araggaa guyyichi guyyaa seena qabeessa ture jechuun ibsaniiru. Akka ambaasadar Fitsumitti lammiileen 10,000 lakkaa'aman magaalota addunyaa 27 ta'an keessa hiriira bahaniiru. Israa'el, Ingiliz, Afrikaa Kibbaa fi kaanis dabalatee hiriirtonni hedduun daandii gubbaa ba'uun sagalee dhageessaniiru. Waraanni Tigraay waggaa dura eegale erga naannolee biraatti ce'es baatiiwwan muraasa lakkaa'amaniiru. Mootummaan Itoophiyaa lola kanaan dhimma keessoo biyyaati jechuun ibsa. Biyyoonni lixaa fi kaan immoo waraanni furmaata miti, mariin furamuu qaba jechuun irra deddeebiin yaada dhiyeessu. Mootummaan miidiyaaleen idil addunyaa biyyoota alaa haalli waraanaa kanatti gabaasan sirrii akka hin taanee fi finciltoota TPLF'if kalloo godha jechuunis irra deddeebiin kaasa. Kanneen hiriira magaalota garaagaraa keessatti hirmaatanis dhimmoota kanneen irra deddeebiin kaasanii morman. Keessattuu dhaadannoo No More yookiin ni ga'a jedhuun marsaalee hawaasaa gubbaa dabalatee duula bal'aa taasisaa jiru. Dhaadannoo hiriirtonni dhageessaa turan keessaa kanneen TPLF balaaleffatan deeggarsa ministeera muummee Abiy Ahmediif qaban kan itti agarsiisanii fi miidiyaalee idil addunyaa kan itti balaaleffatan ture. Ministeerri dhimma alaa US Antoonii Bilinkan torban darbe keessa Naayiroobiitti miidiyaaleef ibsa yeroo kennan qaamoleen hundi of duuba akka deebi'an, WBO fi TPLF imala gara Finfinnee godhan akka dhaaban, akkasumas qaamoleen hundi walitti dhufanii waraana dhaabuuf marii eegaluu qabu jedhaniiru. Mootummaan Itoophiyaa waraana kanaaf fala karaa nagaa soquuf fedha akka qabu ibsee kun ta'uuf garuu hidhattoonni TPLF naannoo Affaarii fi Amaaraa keessaa bahuu qabu, haleellaa raawwataa jiran dhaabuu qabu, akkasumas mootummaa federaalaaf beekamtii kennuu qabu jedheera. Gama kaaniin hooggantoonni TPLF immoo marii dhukaasa dhaabu gochuuf danqaa deeggarsaa irratti kaa'ame jedhan kaasuu akkasumas tajaajiloota bu'uuraa Tigraay keessa ugguraman deebisanii banuu fi kaanis akka haldureetti kaa'u. Lakkoofsi namoota waraan kaaba Itoophiyaan lubbuu isaanii dhaban sirriin beekamuu baatullee kanneen kumaatamaan lakkaa'aman du'a kennuullee dhaabbileen idil addunyaa adda addaan tilmaamu. UN akka jedhuutti sababa waraan kanaatiin naannoo Tigraay, Amaaraa fi Afaar keessatti namoonni 7 miliyoona ol ta'anii deeggarsi namoomaa taatamaan kan barbaachisu yoo ta'u kanneen walakka miliyoona ta'an ammoo qarqara beela cimaatti argamuu jedhu. Godin Shawaa Lixaa aanaa miidhaqaanyee keessatti aangawoonni mootummaa 3 ajjeefamuu BBC'n aangaa mootummaa irraa odeeffate. Kanneen ajjeefaman keessaa Qondalaa Paatik Badhaadhinaa Aadde Daraartuu Tasfaayee, itti gaafatamaa himaaxaa aanichaa obbo Lammii Gabree akkasumas ogeessa waldaa hojii gamtaa obbo Wandimuu Dhugaasatti. Itti aanaan bulchaa aanichaa obbo Abdannaa Abishuu miidhamee hospitaalatti yaalamaa jira. Aangawoonni kunin adoo Amboo galaa jiranii jidduutti ajjeefamuu Komishinii godinichaatti kominikeeshinii godina lixa dhiifama kominikeeshinii godina Shawaa Lixaarraa obbo Tasfaayee Mireessaa BBC'tti akkaataa ajjechaan kun itti raawwate ammayyuu itaanaa dubbii hima paartii badhaadhinaa Oromiyaa obbo Gizaachoo Gabbisaa gaafate. Namoota iddoo adda addaattis ta'u namoota 3 humni ajjeese yaa'uun beekamaa humna ABO shaneeti. Namoota kana keessaa tokko dubartiin jirti kan konkolaataa keessaa buusanii akkuma barame akkaataan ajjechaa isaanii namummaafis sabummaas kan of keessaa hin qabne gara jabinaan kan raawwatudha. Uummata keessatti iddoo da'oo qabatanii bakka humni nageenyaa hin jirretti qaama geejjibaan deemu geejjibuma uummataatiin nama deemudha. Nama uummataaf hojjetudha namni kun. Godina Shawaa Lixaa keessatti hojiin tarkaanfii olaantummaa seera kabachiisuu fudhatamaa jira. Aanaalee akka Abuna Gindabarat fa'itti tarkaanfiin wal fakkaatu jalluutti akkasumas aanaalee kaan keessattis fudhatamaa hin jira. Tarkaanfiin kun itti fufiinsaan kan hojjetamaa jirudha. Humni bosona da'oo godhate kun ammas ajjechaa, saamicha, qabeenya uummataa gubuu, manallee gubuun jira. Amma mana namaa gubuutti tarkaanfii fudhataati kan jiranii kan ammoo uummanni ifattees balaaleffachaa kan jirudha. Gochi kun itti fufiinsaan haadha daa'imaa jechaa hin jiru, abbaa ijoollee Abuna Gindabaratitti karaa wal fakkaatuun maatii tokko keessaa hanga nama 3 kan ajjeesan illee jira. Kan hooggansa mootummaa qofatu hin ta'in siviilii namoota nagaa maatii qe'ee isaanii jiran ijoollee barattoota daa'immanis dabalatee iddoon itti ajjeesanii jira. Tarkaanfii wal fakkaatu humni kun iddoo adda addaatti da'eeffatee karaa dhokateen tarkaanfii fudhachuutti argama. Mootummaan immoo kana dhaabuudhaaf nageenya uummataa mirkaneessuudhaaf tarkaanfii fudhachuu irratti argama. Godina Shawaa Lixaa keessatti aanaalee adda addaa keessatti tarkaanfiin olaantummaa seeraa kabachiisuutti fufee jira. Dubbii himaan idil addunyaa Waraana Bilisummaa Oromoo Oda Tarbii kan loltoonni isaanii yeroo baay'ee ajjecha kanaan himataman aangaa'ota kana wobboon ijjeesuu waakkatee kan raawwate qaama bira ta'uu hima. Aangaa'ota mootummaa yeroo adda addaatti ajjeefamuun isaanii naga'ama. Yeroo baay'ee quba nutti qabama. Garuu akka seera keenyaatti aangawoota mootummaa yoo ta'aniyyuu yoo akka balleessaa qabu yooma jedhamaniyyuu akka seera keenyaatti taargati gochuu dhorkaadha. Bakka baay'eetti riippoortiin kan bira ga'aa jiru hojiuma akkasiin kan qaama adda addaanii gaggeeffamaa jiru nu bira ga'aa jira. Ajjeechaatti dabalee nama godhanii maqaa wobootiin birrii namarra dimaandii kan godhaa jiranis jira. Waan akkasii walumaa galatti hin balaaleffanna. Nama nagaa taarget gochuun waan nu bira fudhatama qabu miti. Kanuma dhagaa karaa keenyaa ilaalchi nu hin qabnu. Dhaggeeffattootni oduu gaggabaaboo addunyaa jalqabaanii ministeerri muummee Suudaan Abdalla Hamdok hidhaman keessaa ji'a tokkoon booda aangoo isa duraatti deebifama. Mormiin jabaan waraan biyyattii irraa geggeeffamuu itti fufnaan Hamdok hoogganaa fonqolcha mootummaa Kataayee Jeneraal Abdulfatah Al-Burhaan waliin waliigaltee aangoo qoodachuu mallatteessan. Hamdok waliigaltee haaraan aangoota deebi'u malee tokkummaan warra siivilii waggaa 2 dura Hamdok kaadhime waliigaltee haaraa kanaaf beekamtii hin kennu jedhu. Hooggantuun BBC magaala guddoo keenyaa Naayiroobii iddootti reefisii argamu hordofee poolisiin keenyaa qorannoo eegal. Keet Misheel lammii Biriitish biyyoota Afrikaa hedduu keessatti BBC Media Action keessa hojjetaa turte jimaata dabree lubbuu dhabde. Kaadhimaan gaazexeessaa Jamaal Kashoogii konsaatii jedhufuun Saawud Areebiyaa keessatti geggeessuuf karoorfate akka haqu weellisaa Justin Bieber gaafate. Weellisaa lammii Kanadaa kan dabalatee weellistoonni hedduun koppii Foomulaa 1 Grand Prix yeroo jalqabaa fi Jeddah keessatti geggeeffamuuf jirirraatti kan hirmaatu jedhamee eegaman. Xalayaa banaa Justin Bieberf barreessiteen haati isii koppichirraatti hirmaachuu dhiisuun erga cimaa akka erguufi gaafate. Seerri mootummaan Taalibaan baas haaraan dubartoonni diraamaa TV irratti akka hin hirmaanne dhowwa. Gaazexeessitoota dubartoota ta'anii fi kanneen TV irratti oduu dhiyeessan yeroo foddaa TV irraa dhiyaatan hijaaba akka godhatan ajaja. Garuu qajeelfamichi akkamiin akka hin taane addaan hin baafamne. Jimaata dabree walitti bu'insi godina Shawaa Lixaa saba Amaaraa fi Oromoo jidduutti uumameen namoonni 22 ol ajjeefamuu qabeenyi barbadaa'uu fi namoonni hedduun qe'ee isaaniirra buqqaa'uu jiraattonni BBCtti himan. Haleellaa naannoo Aleellaa aanaa noonnoo gandoota Mattu Sillaasee, Mattu Qeendee fi Taltalee Beerree keessatti raawwateen namoonni hedduun namoonni dhabamuu fi kaan madaa'uu himan. Jiraatan ganda Mattu Sillaasee obbo Bulloon ka haleellaa kanaanii ilmi isa dhabee hidhattoonni Amaaraa shane barbaan jechuun mana isaanii diiganii qabeenya isaanii balleessuu hima. Dabalataan hagammaa tasgabbiin akka hin jirre ibsa. Bulchaan aanaa Oromoorraa meeshaa guureetti zimmi jedhee nu ficcisiise kaa innaa sana shanee eegaa jedhee itti kennee inni shanee dhiisee uummanni Oromoo hunduu shanee jedhee uummata Oromoo amma jiru mul'ucee ficcisiise. Meeshaa torbee 2 darbe keessa guure 22 amma onaa du'anii jiru. Namoonni immoo rukutamanii ciisaa jiran namoota 4 kanumallee mana yaalaatiin karaa ga'an nu dhabnee bulchaan aanaa ambulaansii jirullee nuuf dhiyeessuu dide. Amma kunoo asitti reefeeriin nama 4 barraa'ee amma yoowwanaa kan jimaata darbe rukutaman irraa iddoo kana ciisannee ciisaa jiru asitti as qayyaamaa jiru. Ganda Beerree keessaas amma edallee mana 18 gubame. Namoonni 3 du'anii jiru. Jiraatan biraa kan maqaan isaa dhaame hin barbaanne haleellaan kun erga shaneen uummata Amaaraa irratti tarkaanfii fudhateen booda uumamee jedha. Hidhattoonni kunneen Amaar rukunnaani isaan uummata Oromoo kan waliin jiraatan irratti tarkaanfii fudhatanii jedha. Walitti bu'iinsi jalqaba qaama shanee jedhu ajjeechaa fi gubannaa uumee ture. Sanaan shanee jechuun Oromoo kan jedhuun immoo Oromoo naannoo sana jiran irratti tarkaanfii fudhachuu jalqaban. Wanta akkasii jira. Namoonni baadiyyaa keessatti bakka tokkottis awwaalamanis jiru. Magaala keessas kan nama hirmannaa deeman kan du'anii jiru. Bulchaa naannichaa obbo Warqina Furgaasaa lakkoofsi namoota du'anii 20 ta'uu mirkaneesse, garuu uummata hiikkachiisuun akka isaan miidhaman adoo hin taane waraan kanaa harka diina galuu dhowwuu jedha. Calqaba dura duubaan namni 4 kan du'e saba Amaaraa. Hidhattoota kanaan jechuudha. Sana boodadha saba Amaaraa keessaas immoo akka waan yaa'u ABO'n Shanee Oromoo bakka hin bu'u, maqaa Oromootiinis qabsaa'u, akka waan Oromoon Amaara ajjeesetti fakkeessuudhaan immoo namoonni humni finxaaleeyyii Amaaraa kunis shiftaan tokko tokko jirti caakkaa keessa, isaan immoo ba'anii uummata keenya rukutanii jechuudha. Calqaba ganda 7 keessa diinni meeshaadhuma milishaa keenya irraa hiike. Meeshaan diinni hiiku kun immoo deebi'ee diinni ittiin uummata keenya waraana. Kanaaf kallattii mootummaan keenya giddu galeessa godhatamee meeshaan hafe harka diinaa akka hin galleef jecha gandoota yaaddoo nageenyaa qabnu keessatti meeshaa muraasni poolisiin gara stooriitti akka deebisu godheera. Hojiin qaamni mootummaa hojjete kanadha. Isa kana immoo hawaasni mootummaan meeshaa hiikee akka inni akka isaan saaxilaman fakkaatetti mul'ate wanti nuufis akka komiitti kaasan jira. Kanaaf deemee deemee kan hubatamuu qabu ammallee diinni meeshaa milishaa keenya irraa hiikuun itti fufee jira. Amma tasgabbaa jechuu hin dandeenya. Haleellaan akkanaa yeroo baay'ee erga WBO'n tarkaanfii Amaara fudhateen booda raawwachuu himan. Akkanuma ji'a muraasan dura aanaa Kiraamutti tarkaanfii akkana hordofee uummanni Oromoo kaffaltii baasuu himan. Himat kanaan wal qabatee kan dubbifne dubbii himaan idil addunyaa Waraan Bilisummaa Oromoo Oda Tarbii loltoonni isaanii sabbira waraanuu waakkatee uummata Oromoo rakkoo keessa hin galchine hima. Nuti saba tokkoyyuu akka diinaatti hin ilaallu. Sirnadha kan nun lolaa jirru. Sirna uummata Oromoo bu'aa hin buufne dha kan nuni diiguuf lolaa jirru malee saba tokkoyyuu akka diinaatti hin ilaallu. Garuu yeroo ammaa trendiin tokko jira biyya kana keessa. Trendiin kun immoo raadikaloota gara uummata Amaaraa keessa jiru of qindeessanii, of gurmeessanii, Oromiyaa keessattis biyya isaanii keessattis lola adda adda saboota biraa irratti gaggeessaa jiru. Kana duras maqaa keenyatti kaafamaa ture, nutu lola jalqabsiise, nuti agitate godhee jara kanaa jedhamnee turre. Keessaa Kiiramuu keessatti wanti raawwate wajjin wal qabate. Garuu kun dhugaa miti. Loltoonni keenya naannoo sana socho'anii kan jalqaba isaan tuqu jaruma kanadha. Jarri kun immoo birrii bakka adda adda irraa argatanii hidhatanii waan akkasii raawwachuuf naannoo sanatti ergamu yookaan warrumaa achi jiranitti contact ta'anii leenjii adda adda argatanii waan akkasii akka gaggeessanii fi ajaja argatu malee nu miti kan waan akkasii jalqabsiisu. Fulbaan dabree godin Wallagga Bahaa aanaa Kiraamuu magaala Harootti haleellaa suukaneessa raawwatameen maatii tokko keessaa namoonni 9 ajjeefamanii kanneen kumaan lakkaa'aman ammoo qa'ee isaanii irra buqqa'an. Yeroo sunitti ajjecha aanaa Kiraamuu kan ilaalchisuun hoogganaan biiroo dhimmoota kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Haayiluu Addunyaa BBC Takimeetti haleellaa Harootti mudate gocha ergamtoonni TPLF raawwatanii jedha. Dhageeffattootteen, sagantaan irraa aganuma. Nu waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin jenna. Mammaasii galgala kanaa masaanuu fi gingilchaan waan namaa baaftiin dhabdu dhiikamaanii comment keessan nu beeksisa. Sagantaa kan qophees Biraanuu Gammachuu, gam teknikaatiin Oskaar Bunga, kan isaniif dhiyeessaan Aslii Galgalooti. Agboriisaatti akkana naga waaqa kee bulaa, oraa bulaa, deebanaa hangafamaan dhan bulaa.